Jiruu meeqa magaalaa Caancoo keessa jiraate, jiruu meeqa Abbaa Bokkuu keessa jiraate, jiruu meeqa Adaama fi Dirre jiraate, hangam takka umriin ta'e, hangam takka hafe amma. Mee waa isin gaafadhu. Amma akka amma irra jirru kanatti, akkuma odolli masjida kanaan baane, ajalli Rabbi yoo nu dhufu, akkaataan ati irra jirtu kun Rabbi biraan dhabuu ni ta'a, ni amantaa? Abdii ni qabdaayii? Abdii irraa ni qabdaa? Maatiin yeroo fedhe irra dhuftus gama Rabbi, rahmata Rabbii kiyyaatiin deemaa jettee abdii ni qabdaa ofirraa? Tana rakkoo. Jiruu teenya haa tolchu. Diiniif haa dhaabbannu. Beeltiin jara san hin daangesse. Sodaan hin daangesse. Rakkoon hin daangesse. Daarri hin daangesse. Ummataa Nabi Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam, warri duulaaf bahe turanii dhufan huccuu cicciramtuu tana ofirraa qaba. Nabiin hoggaa akkana isaan arge, fuulli isaanii jijjiirame. Nabi sallallahu alaihi wasallam fuulli isaa garagale. Ummata akkana jiru kana haa huccuun irra ciramtee dhufe. Mee namni huccuu hambaan huccuu bira jiru haa arjoomu. Namni hambaan midhaanii bira jiru haa arjoomu. Waa hedduu haasa. Hoggasuma sahaabaa waliin darban tuulaa lama nabi biraan garre jedhan, ta nyaata fi midhaanii fi huccuudha. Fuulli nabi ni ifee jedhan. Dargaggeessa ta'e, isin abdii ummataati. Isin abdii biyyaati. Isin abdii haadhaa fi abbaati. Isin abdii diini. Isin abdii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakka fokkatutti nabiin si dhabde. Abaluu akkana hojjete jedhanii galmee kee fokkattu nabiin hin argin sallallahu alaihi wasallam. Dalagaan keessan narra fidamtii jedhani sallallahu alaihi wasallam. Tu'radu alayya a'maalukum. Gurbaan tokko abaluu godhuu ka jedhan hawaasa godhu kunoo galmee isaa kana jedhanii galmee fokkattuu akkana jedhan. Dargagga dhamaa qabu. Dargaggeessa hayaa qabu. Shamarran kabajaa qabu. Dargaggeessa ulfina qabu. Dargaggeessa galmee isaa qulqullii. Dargaggeessa galmee isaa saafii, isaa fi Rabbi isaa jidduu qulqulliidha. Dargaggeessa keessa. Dargaggeessan naa tayaa dargaggeessa. Rabbi jiruu duniyaa fi akhiraa isinii tolcha. Islaamummaa waa hunda dura galmee namaa qulqulleessa. Galmeen keenya duniyaa gubbaa uuma jira. Yakkarraa qulqullii, hannarra, sobarra, nama miidhuurra, ribarra, zinarra, khamrirra, yakka gurguddaa kanarraa galmeen tee yoggaa qulqullii taate, duniyaa tana gubbatti. Yakki gurguddaa kun galmee tee keessa jiraatuu baate. Nama miidhuun, nama jeesuun, nama saamuun, maqaa namaa xureessuun galmee tee keessa jiraachuu baate. Galmeen tee saafii taate, waan kanarraa mu'mina akkanaa, muslima akkanaati kan nabiin uumuudhaaf tattaaffii godhe. Gaafa galmeen isaa duniyaa gubbatti tolte, qunnamtiin inni Rabbi wajjin wal qunnamu tolte jechuudha. Galmee bareedduun fuula Rabbii dhaquu deema, waan Rabbii isaa biraa argatu ni qajeela jechuudha. Namni galmee isaa asin bade, hannaan bade, ribaan bade, zinaan bade, cubbuun bade, horii namaa saamuun, dhiiga namaa balleessuun, nama waliin diruun, nama miidhuun, saamuun, ollaaf azaa godhuun, galmee isaa laaqamtee ganaa nama. Rabbi biratti jannata seenuu ni danda'a? Maa ustaaz? Hin danda'u. Galmeen ka toluu qabdu isin. Islaamummaan nama akkasii fi nama galmeen isaa saafii fi nama kanaatu Rabbi isaa qajeela. Dargaggeessa akkasii naa ta'e. Dargaggeessa waan boruu yaadu. Dargaggeessa guddina yaadu. Ha guddina biyya isaa yaadu, guddina uummata isaa yaadu, guddina diin isaa yaadu. Dargaggeessa qomti isaa Qur'aanaa, takiifni isaa maallaqaa. Ni hojjeta sii beeku. Masgida gali siin hin jenne biraami. Masgida gali siin hin jenne. Dargaggeessa akkasii kadhama qabu. Hoggaa amriin Rabbii geessu amri Rabbiitiin owwaatu. Hoggaa hojii san jedhu hojii isaa dalagu. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Jiruu isaatiin kan dhaabbatu. Ruhbaanun billayl wa fursaanun bin nahaar jedhee sahaabaan. Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ruhbaanun billeyli wa fursaanun binnahaar. Namni halkan isaanii dhaabbatee salaatu argu nama jiruu duniyaa tanarraa garaa murate, waan duniyaa jalirraa hidhee kaaye san fakkaatan. Ibaadaat bareechuu keessa. Guyyaa yoggaa isaan hujii ufii hojjetan, duulaaf deeman, fursaan kumaandoo fakkaatan. Namtichummaan edaa akkasi qalbii cabsee, mataa isaa cabsee fuula Rabbii dhaabbatu sun guyyaa yoggaa isaa furga'u garte kumaandoo fakkaata. Warra akkanaatti haqa Rabbii ofirraa eegee, haqa namaa eegee, ummata isaa keessatti urjii ta'e, ummata isaa keessatti ulfina ta'e, ummanni isaa isa jaalate, isa kabaje. Dargaggeessa akkasii naa ta'e. Dargaggeessa ummanni itti haajamu, ka abdiin ummataa isa irra jiru, abdiin biyyaa isa irra jiru. Dargaggeessa magaalaa Jaangoo Jaanjootiini kolkoloo aanaa Arbaa Guuguu qofaami. Dargaggeessa Oromiyaan itti haajamu ta'uu qaba. Eenyutu guddatin siin jee? Eenyu si? Sheekh Ummata Fazil si qaraasise moo Sheekh Ummata Jaffaar? Namni hin guddatin barnoota hin jee si qaraasise jiraa hiini? Maal hojjetu? Diin keenyatu hin qabne eessa jira? Diinuu keenya hin qabu gasi. Duniyaan hin guddatin jechee ha qaraasise yoo dhageesse takka hin dalagatin, hin guddatin hajuu takka qaraasifnee kitaaba kana. Hin qaraa ni hin qaraanee qaraasifnaa kana. Namni waan qaree qaraasisa. Waan ilmi namaa guddatu hundaan guddatu, bakka si fakkaanne hin dhaabbatin. Bakka maqaa abbaa keetii hin fakkaanne hin dhaabbatin. Bakka haadha kee hin fakkaanne hin dhaabbatin. Bakka warra keessan hin fakkaanne hin dhaabbatin. Bakka kabajaa dhaabbadhu. Bakka ulfinaatiin mul'adhu. Bakka salphinaan dhaabbatin. Gooroo salphinaatiin mul'atin. Dargaggeessa fi shamarran akkanaa feesa. Abdiin isin, abdiin ummataa isin, abdiin biyya tanaatiin isin, abdiin diinis isin, abdiin masgiida kanaatiin isin. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra haqaan duniyaa fi akhiratti milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Dargaggeessa duniyaa akhiratti milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Diinii fi duniyaa warra guddate, warra duniyaa fi diiniis guddate isin haa taasisu. Ilma biyyaa, ilma ummataa, ilmoo biyyaa, ilmoo ummataa isin haa taasisu. Ilmoo gariin talma abbaatii beeku. Sila akka jedhetti ilmoo waata abbaatii. Ilmoo maquma siin yaaman malee ilmoota ummataati. Ummata fayyaddi jechuudha. Nama duniyaan itti haajamu, haganni itti haajamu. Ilma akkasii Rabbi si haa godhu. Barakaa Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa boruu kana insha Allah guyyaa milkii Rabbi nu haa taasisu. Reefu sheekni isin wayi waa taasisu. Naamusallee haa eeggannu, adaballee haa eeggannu. Isin wayi waa taasisu. Guyyaa boruu kun guyyaa eenyu? Eenyu? Nuti guyyaa boruu kana eeguudhaaf nuutu isin irra ta'a. Keessummaan achitti hime, keessummaan yoo mana kee dhufe, mana kee dhufe. Yoo mana kee isin dhufe keessummaan. Amma immoo asii gara biyya jiru. Akka bakka dhaabe. Keessummaan ta'e shaqan itti keessa irra jiru. Kana wata kan bayyaan. Guyyaa boruu immoo wajji qaba. Kan bakka dhaabe. Guyyaan boruu fokkate jechuun Islaamni xarafa Itoophiyaa jiru fokkate jechuudha. Ajaa'iboo ajaa'iboo dhugaa'u. Guyyaan kun bareede jechuun Islaamni xarafa Somaalee jiru asiin baatee Islaamni kun gammadee jechuudha. Si gala hamma guyyaan boruu kun adda bahu dargaggeessi magaalaa kanaa Caancoo fi aanaa kana jiru ajaja eeggate. Ajajamtee jiru. Takka waan fokkatu hin dhiisin. Hojii fokkatu, jecha fokkataa tokkollee hojii sun qabu. Sirreessaa deemu qaba. Hamma guyyaa boruu kun milkaa'u. Hojii gandaa keessa seene. Hojii gandaa keessa seene. Sitti fakkaatii hojii tun gandaa ti. Tun gandaa ti ani. Kanuma kanaan yoo ta'u warra Caancoo qofa taate maaltu lafa dila kana lafa qoodan keessaa qaba jee jammaanni kiyya kun lafa dila kana lafaa dhufe. Bilaashitti guyyaan kun baduun feetu. Guyyaan kun bareedu feetu. Akka eegamee ol ta'uu qaba. Ashaaraan guyyaa kanaa Arbaa Guuguurratti hafuu feetu. Si gala afaan kun? Ani afaan Amaaraan beeku. Oromoo kana qofan beeka. Silaa waa hambisillee natti hin fakkaatu. Kanuma biraa tokko tokko namaa guyyaa boruu barsiisa. Qeerroo kiyya walii gallee akkana inshallah Rabbi guyyaa boruu guyyaa milkii nuuf haa godhu. Guyyaa waan imaammatamee fi ol ta'u Rabbi nu haa taasisu.